Wanni? Wanni ati qara TikTok baana keessa akkan ta'a bileyaa mopumuu jechaa deemtuu fi qara dhiirsi nama fudhatu kun bee. Eh? Waan hin ceerre, waan hin fokke, waan hin ceerre hin fokke ma fudhatte? Si ees jirtu dhiirsi nama fudhatu? Eh? Ees jirtu? Where we go happy? Eh? Ees fudhatu dhiirsi nama? Ah, kun beekayyuu barri biteeffannoo maala taa'ee. Kun beeshii maayyuu qabdi, tanaaf namichi fuutee qaartamiin gaggee hubatte. Obbaafattee maa guddifatte? Obbaafattee? Ma fudhatte dhiirsi kee? Obbaafattee siin jedhe. Dhiirsi kee ma fudhattaa siin jedhe? Obbaafattee yookaan caqafaa dhiirsi harkee namni dhaqasirra fudhate dhiirsi yoo ittiin akka leellisaniif tolfatan hin beekne, dhiirsi fudhatte maqaa yaadni deemta. Maqaa yaadni deemne, maqaa laf naa dhaabbadhu. Dhaga'u jirta? Maqaa laf naa dhaabbadhu. Dhiirsi harkee achi kontiroolachuu mal mirsiree jalaatti hidhatti oo. Walii dhadhaabbanna beekan dhiirsa kee tokkoon nu dhala kan namchi faayyuu yoo ittiin si callaa dhalamminatti. Amma waliin nuu dhalani. Si callaan qorre bee namchi faayyuu. Intala lakkaate dubra lak alkum eeggatte dhiirsi nama lak. Lakki nan boochini. Lakki imimmaan gottu wayii fi hamtuu lakki. Kontiroola dhatummaa dhiirsi kan kee. Dhiirski jetteetti dhidhaan jetti naa gad dhufti. Ees jirti? Ees jirta dhiirski naan ettasi? Kan dokko. Jaluullee badi sila akka kaasii gabbaasa. Dhiirski dhiirsa qeqar namni dhiirsu fidhachuu hin beekne. Zeenabii dhiirski fudhatee fanaan jechuun mallee bee. Ahi lafnaa dhaabbe. Siitu dhiirski naanatti siitu hin diqqeeffattu. Bakka min kenna idhaan itti naa gad dhufu. Hunda. Ila dhiirsa fedhee namni arrabsanii akka reefu boba'ee dhadha ibiddi bu'ee ta'e sareen na nyaatte. Dhiirsa keetitti adaa qabsharmuu miil sireetti dhadhu kontiroola dhanarra. Dhiirsa heke maanka. Allanni sharmuutaan dhugumaa dhiirsi miilcha. Manti dina dinatu manti. Madiit daal sirgoo ani irra nyaadha mala naajja isaan qabu barattan abbal maa shan ees geesse. Sareen na nyaatte. Sittu jaarumtatteetu dhiirsa akkisi lakkiseetti nan gad deebi'e. Yalla shiiti kanaani kan bitachuu jira mara shiittan akka danda'uuf kibuu jiraani namichi kun manganna tonti intalti xiqqoon akka arrabsiti. Dhiirsa keessichi hubachuu qaba bee haaya. Gadhi malee baay'een hin dedeemin dhaga'uu jirta. Intali bibbaa akkana bibbaa dab guddaa deettu. Sittu ishii kan qabdu dhiirsa keessi sila dhiirsa kee dhoowwachuu qabdi mala ani nama tokkollee yakkinne baratte. Eegaa irra mana dhiirsi eegna gad deemu. Waan dugdaa abbaa dhibee malleen akkasi kontiroolachuu dandeetta. Ani sigul deemee mikka kee dhufeetti ni fudhanne. Manti xiqqoo midhaattu tana dhiirsi. Ammatiit garee keessa jiru beeni. Allah dalla waliin didhattanii mukumsa waliin bultanii yalla haarana yalla sinaalleen dheettu. Yalla imimmaan dheettu tali bibbaadhalla. Asumaa dhiirsa kee kontiroolachuu qaba. Alla midhaaga kiyya maannarra dhabde, yalla wannaan geenna baratte, yalla waa daggee baratte, yalla sareen na nyaatte, yallan faarsanaa qaba. Siyyuu nu waan hin geenne asirri hin jira bee amma 15. Yalla maaliin dar jirti? Maaliin dar jirti? Maaliin dar jirti? Furroolle sitti daaqatanii. Alla isun falfaltuuf jalqeette malee. Alla jaalaltiin si namaa baanan tana. Allaan sareen na didde bitta. Allaan hin bade bitta. Alla sareen na nyaatte bitta. Alla midhaaga kiyya maannarra dhabde. Alla midhaaga kiyya maannarra dhabde. Ati sila ma'a tokko midhaaddu tana maa sirra dhabe naggadhuuf. Alla tamina ulisa suwaali kamayyoo. Suumaa kaasaroo qabre. Suumaa kaasaroo wayii qabaa silaa dhiirsi akka minaa sila kisa tadhibi barbaadde. Alla daabo xiqqoolla zayiti dhiqamee zayiti nama shayee usikku namuchaan halkaniif guyyaa. Alla nurgeessalle daabo xiqqoolleen qayyisanni ma. Alla daqiiqa nagame. Allah Allah daqiiqa naga saayii hagam kan inni na bira ta'e. Allah mandaaziin xaabiya kochii harka rabbii yanakken. Allah shoorigaan yana torokkamii. Allah maama kiyyaatiin dhimimmaan nama guddaan dheettu. Maamati isumaattuu dhufe na barbaade. Omaaniti cala mimaan guddaa dursaani. Dhiirtorocha isiin nam dubbifattu ofirraa lakkisan malee. Niitiin qabuu naane dhen asoof niitiin qabuu naane dhiffuune. Ilmaan shan. Dhiffuun naane. Ilmaan dooree miifaa soolaatti kuno. Dhiffuun naane dhe naan tokkollee dhiffuun naane dhe bira naan deemu. Lakki oma waliin taatanii. Oma waliin hin taane nam dubbifate halkaniif guyyaa bulti nam waa akka. Beesa kan irra nyaatti. 500,000 illee irra hin jirti. Amma saneena nyaatte minaan jaaru feena tunalla minaan jaaru feena. Dhugasitti moo jiraane ani dhugasitti maane. Lalmaan xiyyayi waan nyaatti hin qabdu inni ol deema. Oma waliillee hin taane. Jalas oma waliillee hin taane. Isumaattuu beesen akka naqsi argee yuurramne si fuudhaa waay akka naane. Akman didin. Amma didalleen dubral kun fedha. Ma walitti hidhatira re'aatota qoodu waliin baktooftan. Si fuudhaa naanedha naqsi argee yuumbul halkanii guyyaa ees jirti kan akkas simuna dhayina dubbisa. Allaan hin beekti dhiirti mukdabaati. Yoomiin aggalsimuu nyoon gadhani na nyoon gasimu ammaan hin beekne yalla. Yoo maal kan cufa naan dubbata. Isa yoo dhiirsi niitii irraa haqqi qaba haqqi isaan qabu yoo dhiirsillee niitillee dhiirsi irraa haqqi qabdi haqqi tiyyaan hin qabu hangam isaatiin nan nadaabani ammoo gam kiyyaan inni naarti beeka. Lak lak Action. lak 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 gam kiyyaan naarti daqiiqa. Abbo na rarrageeni ka wanni nan keen cuf deemtee naan arrabsite. Simu silent keewwate. Isaa kijjiba. Allah kijiba sare sare baktee sare waraan isaallee hin beeku. Lak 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 lak. Atammattiin tana. Ani ni seegerra mala simu jala hin fuudhu. Hin fuudhin godotiyya si eebbisa fuudhin. Hin fuudhu. Isuman kontiroolii. An beekta naaf sillee wal nu dhabsiiftan akkana kuni. Wanni akkana kun naaf sillee wal dhabsiiftan. Wal dhabiitti mala harmatti. Nallee sila akka taree furuftee yaayuu wal dhaanne beektanis xiqqoo si shimesin nam guddaa. Lak Barcumaalee si dura haa hin gartaayyoo. Ammoo naan silloo anni akkana kun wal nu dhabsiisini dhiirumtanaatti shiman qabdu gar cuftee citteeti garta. Suleettee illee hin dallanii. Haa ayyee. Maamatija aga dandeettu ofirra dhowwi yoo abaarsi feene ayya deeme siif rabbi kakkeeti. Ayyee nagaa. Nyaadha horii qaroo daallee nyaata. Anak dasarra dhubbisaa. Dhufteetti nama mata qabattee gootti ana gamiif agamitti boo'ee dadha. Isiin ammoo dhuftee mata qabattee na bootti namni nurra hin doone beenini. Mata qabattee harma akkana. Horii daallee qaroo nyaata dasarra dhubbisaa agamiif agam qarnuyyuu mata qabanne gulboone dadhabneetti nufirra lakkisi. Isiin har dhiirsi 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 qar dugdaatti hidhattee deemuun hin beektu. Kun daadhi. Mata qabattee nu bootti waan namaan nurra ta'e isiin harma kan teetti mata qabattee nu boottu. Diqeeffatu sila nini waga waan ati laan garsiisa akkan taate. Wanni namittaati cuftiin harma akkanaa gayyaattetiin dhiirski dhiirski nuunetti. Alla isiin dusii guddoo sun garte nu midhaagumteen kaarrufteen ila taffaan nu guliyaan isiin akkasuma kun qabdi. Kan daadhiin ajaa'ib tuni dheezirti karaa namaa dubbatti. Siinnaayuun beekmoo hin dhageetti. Wallaahi waan adi silaa harmaatti laan garsiisa silaa kireefu fixinattee dhuftummaan akkan teettee mata qabattee nabbooti. Baattii yuunaanii qabdu ajaa'iba. Kootte dhiin hin garti siinuyyuu naayuun dhageenyeyyuu sila na hubatti. Wanni nami taatin achi achi deema wanni waan gad deema fakkaatu kuni. Wanni sii qarraacha keessa du'e kadhiirsi isii si lakkisana gul deemuuf. Ayya garuu hin geessinu nutu miina deebifnaafi yalla. Oh. Go. Jaaltoo simudha eegbaduudaa kun argarumti kanaa baduu jirti. Allah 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 jaalt odees. Beekta badooduu sirraal jira. Go. Si wanna jaa'in isii yoo haadha naasmunu jala hin fuuneef. Jaalt odees. Allah oduu sirraal jira oduun har'a fuute hoo. Oduun har'a fuudhu duusirraa jira. Qajeeltoo waan sitti mufe.